oduu teenyaa jalqabaatiin maatiin Dr. Lammaa Magarsaa hidhaatti guuraman hiikamuu xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammad mirkaneessan. Kaleessa galgala irraa jalqabee ijoo dubbii kan ta'e waa'een maatii Dr. Lammaa Magarsaa oduun haaroo ni beera. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatiin shira danuu keessaaf alaan nutti xaxame burkuteessineerraa jedhan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Waggaa 7 dura Lammaa Magarsaatiif ergamaa kan ture Shimallis Abdiisaa maatii Lammaa Magarsaa hidhee wayita dararaa jirutti garaagarummaa siyaasaatiif wal miidhuun ammatti Oromiyaa hin jiru jedhan. Pirezidaanti Shimallis Abdiisaa ergaa kana eessatti dabarsanii gabaasa bal'aa qindeessineerra. Oduu biraatiin mootummaan Itoophiyaa miidiyaa guddicha Addis Standard waajjira isaa seenuun meeshaalee elektirooniksii guutummaatti saamuun dhaga'ame. Oromiyaa Miidiyaa Network seeraan ala qabeenya isaa guutuu saamee biyyaa kan baase mootummaan Abiyyi amma miidiyaa intalti Oromoo hundeessitee fi guutuu Itoophiyaatiif tajaajila kennu Addis Standard saameera. Dhimmicha irratti Tsaddaalee Lammaa waan jette qabdii gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin pirezidaantiin naannoo Tigraay Haaroonni jeneraalota waraanaa Geetaachoon hojiirraa ari'ee gama hojiitti deebisuun dhaga'ame. Gama biraatiin gareen Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin hoogganamu ministeera muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad akeekkachiiseera. Dhimmichis dhimma naannoo Amaaraatiin wal qabataa gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu teenyaa xumuraaf biyya alaatiin Ameerikaan haleellaa garee Huutii irratti gaggeessiteen namoota hedduu ajjeefte. Gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa har'aa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin maatiin Dr. Lammaa Magarsaa hidhaatti guuraman hiikamuu xiinxalaan siyaasaa obbo Jawaar Mohammad mirkaneessan. Kaleessa galgala irraa jalqabee ijoo dubbii kan ta'e waa'ee maatii Lammaa Magarsaa irratti oduun haaroo ni beera. Haaluma kanaan hangafa Dr. Lammaa Magarsaa kan ta'e obboleessi Lammaa obbo Darajjee Magarsaa dabalatee maatiiwwan Dr. Lammaa hedduu mana hidhaatti guuramuu eda gabaasuun keenya ni yaadatama. Namoota hidhaman keessaa ilmaan eessummaan Dr. Lammaa Magarsaa namoonni lama akka jiran, isaanis maqaan isaanii obbo Adam Fayyisaatii fi obbo Geetuu Tashoomaa akka ta'an himame. Maatiin jumlaan hidhaman kunneen mana hidhaa godina Wallagga Bahaa aanaa Gudayyaa Jareetti yeroo geeffaman isin maatii Lammaa Magarsaati jedhamuun akka hidhaman ibsame. Obbo Darajjee Magarsaa ogummaa isaaniitiin bara dheeraadhaaf sadarkaa aanaatti tajaajila akka turanii fi ji'oota 6 dura immoo akka hojiirraa ari'ataman, inninis Lammaa Magarsaa waliin obboleessa waan ta'eef akka hojiirraa gaggeeffaman gabaafame. Kanaanis ammoo obbo Darajjeen hojii qonnaatti deebi'uuf akka dirqame gabaafame. Ji'oota muraasa dura Lammaa Magarsaa bakka jireenya isaa tan taate Awurooppaa irraa qabanii biyyatti deebisuudhaaf mootummaan Abiyyi yaaliin sun akka hin milkaa'in gabaasuun keenya ni yaadatama. Hidhamuun maatii Lammaa Magarsaa kaleessa dhaga'ame kunis mootummaan Lammaa Magarsaa waan qabuu dadhabeef isa haaloo ba'uuf maatii isaa hidhe jedhame. Hidhamuu maatii Lammaa Magarsaa ilaalchisee Jawaar Mohammad kaleessa maatiin kun guutummaatti akka hidhaman mirkaneeffachuu kan barreessa isa ture. Ganama har'aa obbo Jawaar Mohammad dhimmuma kana ilaalchisee oduu gammachiisaa jechuun gama miidiyaa hawaasaa isaatiin maxxanseen firoonni Lammaa Magarsaa kan hidhaman obboleessa isaa Darajjee Magarsaa dabalatee hundi hiikamaniiru jedhan. Hidhamuun isaanii gocha sirrii akka hin taane kan barreesse Jawaar Mohammad kun sodaachisaadhaaf waan godhamu akka ta'e katabeera. Oduu itti aanuun shira danuu keessaaf alaan nutti xaxame burkuteessineerraa jedhan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa. Waggaa 7 dura Lammaa Magarsaatiif ergamaa kan ture Shimallis Abdiisaa maatii Lammaa Magarsaa hidhee wayita dararaa jirutti garaagarummaa siyaasaatiif wal miidhuun ammatti hin jiru jechuun barreessan. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa ergaa kana kan dabarsan kabaja ayyaana du'aa ka'uu Iyyasuus Kiristoos hordofeeti. Du'aa ka'uun Iyyasuus Kiristoos kakuu haarawa ilmaan namootaatiif kan ijaaredha jedha obbo Shimallis Abdiisaa ergaa isaanii yoo jalqabu. Pirezidaantichi ergaa ayyaanicha ilaalchisuun har'a dabarseen iccitii jaalalaa hanga du'a fannootti Yesuus hin geesse duuba amalaa fi gocha daabiloosiin kan guutame gantummaa Yihuudaa kan jiru akka ta'e barreessan.
raawwachiiftonni shira sana faarsitootaa fi barsiisota seeraa turanii kan jedhe obbo Shimallis Abdiisaa. Kun lallabni barsiifni fi dinqiin Iyyasuus Kiristoos hojjechaa ture humnaa fi jabina mul'achaa namoota birattis fudhatama olaanaa argachaa dhufuu isaatiin inaaffaadhaan guutamuu isaaniirraa kan ka'e Yesus fannisan jechuun dararaa Yesus Kiristoos irra gahe ibsan obbo Shimallis Abdiisaa. Dhiittaa fi kaballaa itti tufaa fi hadhooftuu obaasaa daddarbachaatii fi itti ga'iinsaan qabanii gara fannootti isa geessan jechuun barreessan. Yakkamaa fannoorraa buusuunis qodaa isaa Iyyasuus Kiristoos fannoorratti ajjeefamee jedhan. Awwaalli isaa dhagaan cufamee mallattoonis mallatteeffamee eeydootaan eeysifamee ture jechuun waan Yesus arge barreessaniiru obbo Shimallis Abdiisaa. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa naannootii fi biyya keenyaa hundi baga guyyaa seena qabeessa yaadannoo du'aa ka'uu Iyyasuus Kiristoos kan bara 2017 nagaan geessanii baga waliin geenye jechuun barbaada kan jedhan obbo Shimallis Abdiisaa. Duudhaa gaariin jaalala tokkummaa wal dhaga'uu fi wal danda'uun arra naannoo fi biyya keenyaaf akka dawaatti kan barbaachisudha jedhan. Caphiinsi sirnaa gama hawaasummaa diinagdeetii fi siyaasaa maraammartoo shiraan guutameen kufaatii keessummeessaa fi wal harkaa fuudhinsa sirna qeenxeetiin ijaaramaa kan dhufedha jedha obbo Shimallis. Maraammartoo wal waraansaatii fi boodatti hafummaa aadeeffame keessaa dhaloonni dammaqee dhiifamaan ida'amee jaalalaan gara badhaadhinaa haarawaatti akka ce'uuf mootummaan barii jijjiiramaa irraa eegalee kutannoon hojjechaa akka ture kan kaasan obbo Shimallis Abdiisaa ayyaana ilaalchisuun ergaa dabarsaniin kanaafis boqonnaa wal waraansaa cufaa nagaa waareessuun badhaadhina eegalame sirnaan milkeessuudhaaf waadaanis gochaan dhugoomaa jira jechuun akka nama waraana dhaabanii badhaadhina fidaa jiraniitti barreessan. Namni waggaa 7 Oromiyaatti waraana gaggeessaa jiran obbo Shimallis Abdiisaa ergaa isaaniitiin shirri danuun imala badhaadhinaa danqee karaatti dhaabuudhaaf keessaaf alaan kiyyeeffame deebi'ee ka'uu akka hin dandeenyetti humna tokkummaa sabdaneessaatiin bu'uurri isaa nu harkatti burkutaa'eera jedhan. Shirri danuun imala badhaadhinaa danqee karaa dhaabuuf keessaaf alaan kaayyeeffamee deebi'ee ka'uu akka hin dandeenyetti humna tokkummaa sabdaneessaatiin bu'uurri isaa burkutaa'eera. Kanaanis qormaattoota hunda injifachaa milkaa'inoota ajaa'ibsiisaa galmeessuu eegalleerraa jedhan obbo Shimallis. Walumaa galatti shira danuu keessaaf alaan nutti xaxame burkuteessineerraa kan jedhan obbo Shimallis Abdiisaa. Ejjennoon akka mootummaatti qabnu dimokiraasii bu'uureessuu, nageenya waareessuu fi badhaadhina ammatti milkeessuudha jedhan. Garaagarummaa ilaalchaatiin kan walta kaallotoo hin taane maree fi marabbaatti kan amannu, olaantummaa yaadaatiin kan hoogganamnu ta'uu dhugoomsaa jirraa jedhan. Namni garaagarummaa yaadaatiif jecha maatii hiriyyaa isaa rakkisuudhaan beekamu obbo Shimallis Abdiisaa. Oduu itti aanuun mootummaan Itoophiyaa miidiyaa guddicha Addis Standard waajjira isaa seenuun meeshaalee elektirooniksii saamuun dhaga'ame. Oromiyaa Miidiyaa Neetwork seeraan ala qabeenya isaa guutuu saamee biyyaa kan baase mootummaan Abiyyi ammas miidiyaa intalti Oromoo hundeessitee fi guutuu Itoophiyaa tajaajiluudhaan beekamu Addis Standard saamuun himameera. Miidiyaan dhuunfaa biyya keessaa Addis Standard guyyaa tokko dura jechuun ebla 17/2025 poolisiin waajjira isaa weeraruun meeshaalee elektirooniksii isaa fudhachuu beeksiseera. Addis Standard ibsa kaleessa baaseen hojjetaan damee IT tokko dirqama mana isaatii poolisiidhaan akka fudhatamee fi to'atamuun isaas kan hin malle ture jechuun barreesseera. Dabalataan hojjetaan kun eeyyama ofiitiin meeshaalee poolisiidhaaf akka kenneetti gochuun akka mallatteessu poolisiin dirqamsiiseera jedha Addis Standard ibsa baaseen. Hojjetaan kun guyyuma sana gadhiifamus meeshaaleen fudhataman garuu akka hin deebine Addis Standard mirkaneesseera. Guyyuma wal fakkaatutti miseensota poolisiiti qaamonni ofiin jedhan 4 waajjira Addis Standard deemuun meeshaalee dabalataa fudhachuu fi hojjettoota 2 gara waajjira poolisii federaala sakatta'insaatti fudhatanii sa'aatii dheeraa booda gadhiifamu Addis Standard ibseera. Addis Standard meeshaaleen isaa saamaman haga ammaatti laapitooppii 6, diskitooppii 2, filaashii diskii olaanaa 3, moobaayila 8, CPU 2 akka fudhataman himeera. Dhaabbatichi ergaa hordoftoota isaatiif dabarseen meeshaaleen elektirooniksii ammallee harka poolisii akka jiran himuun sararri qunnamtii isaa saaxilamaa ta'uu himeera. Dabaluunis miidiyaaleen isaanii ijoon haala amansiisaa irra jiraachuu himuun imeelii fi ergaa meeshaalee fudhatameerraa maamiltoota qaqqabuuf wabii hin kenninu jedheera. Poolisii magaalaa Finfinnee dhimmicha ilaalchisuun hagammatti deebii laate hin qabu. Hundeessituun dhaabbata kanaa Tsaddaalee Lammaa intalti Oromoo dhimma kana ilaalchisuun ergaa dabarsitee meeshaaleen isaanii
guutummaatti saamamuu mirkaneessiteetti. Oduu biraatiin pirezidaantiin naannoo Tigraay Haaromni jeneraalota waraanaa Geetaachoon hojiirraa ari'ee gama hojiitti deebisuun dhaga'ame. Gama biraatiin gareen Dabratsiyoon Gabramikaa'el ministeera muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad akeekkachiiseera. Haaluma kanaan pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay Leetanaal Jeneraal Taaddasa Warradaa xalayaa guyyaa 3 dura barreessaniin ajajoota waraanaa olaanoo 3 pirezidaantii bulchiinsa yeroo Tigraay duraanii obbo Geetaachoo Raddaatiin hojiirraa dhorkamanii turan ebla 7 irraa eegalee hojii isaaniitti akka deebi'an taasisaniiru. Jeneraalota kana ji'oota dura Geetaachoo Raddaa humnoota Eertiraa waliin hariiroo qaban jechuudhaan hojiirraa ugguree ture. Jeneraalonni Geetaachoon hojiirraa ari'ee ture sadeen Jeneraal Yohaannis Walda Goorgis, Birgaadeer Jeneraal Migbey Haayileetii fi Meejar Jeneraal Maashoo Bayyanaati. Jeneraalonni yeroo aangoorra turan Oromoo fixaa turan sadeen kun waraana kaaba Itoophiyaatti akka eegalu warroota godhan keessaa ijoo turan. Amma immoo humnoota Eertiraa waliin ta'uun naannoo Tigraayitti waraana biraa deebisuudhaaf warra sochii godhaa jiranidha jedha Geetaachoo Raddaa yeroo aangoorra jirutti jeneraalota kana yoo himatu. Kanaas ta'e sana Geetaachoon erga aangoorraa kaafame booda Taaddasa Warradaa jeneraalota sana hojiitti deebiseera. Oduudhuma walqabateen gareen Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin hoogganamu ministeera muummee Abiyyi Ahmad akeekkachiiseera. Gareen wayyaanee Dabratsiyooniin durfamu ibsa guyyaa kaleessaa baaseen mootummaan Abiyyi humnoota waraanaa naannolee Tigraay dhuunfatee jiru hatattamaan akka baasu gaafateera. Ta'uu baannaan immoo isa dhumaatiif akeekkachiiseera. Gareen wayyaanee kun ibsa baaseen gareen hidhatee lafa Tigraay qabate tibbanaas loltoota haarawa Yetakkazee Zab eebbisiisaa akka jiru argineerra jedha. Isa bira dabree olola waraanaa Tigraay irratti gareen kun babal'isaa jiru jechuun himate. Gareen kun garee naannoo Amaaraa keessatti yeroo ammaa leenjii fudhataa jiru ta'uu gareen Dabratsiyoon hubachiiseera. Gochi akkanaa waliigaltee dhukaasa dhaabuu Piriitooriyaa guutummaatti kan cabsuu fi nagaa waaraaf gufuu ta'uus hubachiiseera. Gama biraatiin gareen wayyaanee Dabratsiyooniin hoogganamu waggoota lamaan dabran keessatti waliigalteen Piriitooriyaa hojiirra akka hin oolle kaasee waliigalteen kun hojiirra ooluudhaaf gareen naannoo Amaaraa keessatti Yetakkazee Zab jechuun of ijaaraa jirus akka of ijaaruu dhaabu gaafateera. Oduu teenya xumuraatiin Ameerikaan haleellaa garee Huutii irratti gaggeessitee namoonni naga'aa hedduun ajjeefaman. Ameerikaan haleellaa qilleensarraa hidhattoota Huutii Yaman irratti gaggeessitee namoonni 74 du'anii 171 kan ta'an ammoo madaa'uu ministeerri fayyaa Huutii beeksiseera. Haleellaan Ameerikaa kun buufata boba'aa qarqara galaana diimaatti argamu irratti xiyyeeffatee jedhame. Humni waraanaa Ameerikaa ibsa baaseen buufata boba'aa Raas haleeluun madda galii hidhattoota Huutii dadhabsiisuuf akka ta'e hubachiiseera. Mootummaan Yaman hidhattoota Huutiitiin hoogganamu gama isaatiin buufanni boba'aa haleelamuun isaa yakka waraanaatii jechuun ibseera. Sababa waraana Gaazaatiin hidhattoonni Huutii Haamaas deeggaruuf dooniiwwan daldalaa Israa'el fi Israa'el wajjin hidhata qaban galaana diimaa irratti haleeluu erga jalqabanii bubbulaniiru. Tiraamp ji'a dabre hidhattoota Huutii irratti haleellaan akka gaggeeffamu erga ajajee as haleellaan kun isa guddaadha jedhame. Ameerikaan buufata Raas Iisaa irratti haleellaa qilleensarraa gaggeessitee baay'ee osoo hin turin hidhattoonni Huutiitis misaa'ila Israa'elitti dhukaasaniiru. Humni waraanaa Israa'el misaa'ila Yaman irraa dhukaafame rukutee kuffisuu hubachiiseera. Miidiyaan Yaman hidhattoota Huutiitiin hoogganamu Almasiiraa TV'n akka gabaasetti kamisa dabre buufata boba'aa Raas Iisaa irratti haleellaan qilleensaa si'a 14 ol gaggeeffameera. Viidiyoowwan miidiyaalee hawaasaa irratti maxxanfaman akka agarsiisanitti dho'iinsi gurguddaan hedduun erga dhagaamee booda laboobni abiddaa samiitti ka'ee mul'ata. Buufanni kun buufata doonii Hodeydaa irraa gara kaabaatti kiiloomeetira 60 fagaatee argama. Miidiyaan Almasiiraan qondaaltota fayyaa wabeeffachuun akka gabaasetti namoonni du'an hedduun isaanii hojjettoota buufata boba'aa Raas Iisaati. Haleellaa marsaa lammataatiin ammoo ogeeyyiin fayyaatii fi lubbuu baraartonni lubbuu oolchuudhaaf birmatan 5 du'aniiru akka gabaasa kanaatti. Mootummaan garee Huutiitiin hoogganamu buufanni boba'aa Raas Iisaa buufata waraanaa irraa bilisa waan ta'eef haleelamuun isaa akka waraanni nurratti labsametti ilaallaa jechuun himateera. Jimmata kaleessaa ammoo deeggartoonni Huutii kuma hedduu ta'an magaalaa Sana'aatti hiriira mormii ba'uun haleellaa Ameerikaa kana balaaleffataniiru. Ajaji giddugaleessa waraana Ameerikaa gama isaatiin kaayyoon haleellaa kanaa madda galiitii fi humna Huutii dadhabsiisuu akka ta'e ibse.